Radio Ethiopia. Radio Ethiopia. Witata hanga jimaatatti ganama sa'aatii 12 hanga tokkotti dambalii gabaabaa meetirbaandii 91 41 fi 49 irratti kiloheerzii dambalii giddu galeessaa 594 694 688 688 sagantaa afaan oromootiin dabarsu amma jalqaba. Sinar gadde. Kan jadi semalu. Maafan ke series. Mana? Lubbu game bas. Mana abe? Wayo. Ini apa? Dina ko afan bola radar gadde mere darba. Malu kita sih. Argar ta bawa kan. Malu. Asman te situ mura maga. Malu benar. Mata ani sih abas. Ay, number ready. Number ready. Jalan ini nanti. Ini ada mana jingkat ada na pas. Bara mereka nak korte. Mani. Jalan la kodi gitu. Wayo. Ab shalon di pertutu na maga ada. Ila. Imbite. Lambide. Kale sambide. Maga osda. Uga. Guyya mereka apa tere? Utuni vitamin aja tamo. Laba kai bode achutu fayyadam ta. Achut. Sinarga. Achitan vitamin. Malu la. Ilame. Kale sambide bar. Laba ke sere ndaga. Laba ke sere. Fosati zikazu. Nkasa foto. Gandani Sinnis. seran suratu ati. Seera miti jechuudha. Seran kabaju. Eenyuun sodaatu? Dhaggeeffadhu. Asii kennani. Maal fidda? Fotoon si kaasa maalo. Kai. Foto na qabda garuu na araarsi ta'aadha diimatti hidhatte. Boolla kan argaarta. Argaarta yuti. Boolla waalcha keeti. Argaarta yuti. Boolla waalcha keeti. Keessaan bu'aa maalo. Akkansi buusuuf miti sin dhaaba mataadhaan gadi. Sin dhaaba. Dubartoota nama barbaadatte haadha margii irraa addana kuttee. Ati mee abbe. Haadha gala'ii. Haadha dhiimaa wajji wal loltee. Ita yuddoo eessa ta'e qubne gara naa wajjin haasaa kun. Gandalis maalo. Boolla irra ta'e qubne gara naa wajjin haasaa. Wayyoo. Maanni abbe maal barbaadde maal wanti barbaadu moo gadi si dhiisa gandanistu gadi si dhiisa fotoon si kaasa foto kai ada margee ada diimaa wajjin foto na kaasa ada diimaa wajjin fotoon si kaasa walitti nu araarsita isin araarta walitti nu araarsite foto nu kaaste yoon nu monuu laata bora sin kenna foto sin kaase bor foto sinan kaasa foto tokko baasuu kanan gaafan kaasu qarshii kudhan kan kudhan sin kaasa ada diimaa wajjin koo barbaadde Esa de sina afaan boolla irra deesse birrii na gaafatattaay. Gandarisi maalo gandarisi. Sinnisu. Bowwaa kana keessatti buusas. Saaxinii reeffaa qopheeffatee tam. Birishanis. Saaxinii reeffa maal si barbaachisa yeroo asumatti biyyoo sirra deebiifna. Birishanis kafalas. Ati. Gandarisi. Sinnisu ati. Amalli kee kana. Kunoo jireenyi kee kana. Amma moo afaan boolla teesse na hedde. Ishee bakka horta ziyaaraarsa. Wayyo ati mee dubartii namaa malee zilaan jaallattu. Ati moo dubartii namaa jedhamu. Ati moo hangaafa furuyyuu haadha manaa kula jalaa buutaadhee shakkaaran. Maqaan jedhis bakkina qaba footoo siin kaasa maali. Kai kam. Kai. Ganjaanis gaa. Kai. Fidi bilbilichi. Fidi. Hin kennu bilbil. Fidi. Kai. Amma dhaqii waan jette jedhe kottu. Bilbila kun haage. Bilbila kana sitti hin kennu. Amma dhattee haadha diimaa wajjin nageessitee ishee biratti na araarsitee gaarummaa koo malee immoo hamaa godhachuu qabdu. Ta'uu baannaan asiin mataadhaan si dhaaba sitti meera. Bilbila kana immoo argattu deebite. Dubartii biraa dhabdeeti. Naa taateetti seema maal si dhibesi? Natu barbaade miti? Natu barbaade miti maal si dhibesi? Atoo ishee durbaan kootii sookaatti duukaa fiigaa turte. Amma kana Naa taateetti hin siin jedhu. Jaatetti. Maal si dhibesi? Amma kan keessi nama? Bilbila kun haage. Hin kennu. Maaloo kuma tokko hin bitee la. Kuma tokko hin bitee qalees. Hin kennu. Mana alaatti. Hin kennu. Raadiyoo dhaggeeffachaa ooletu. Waa'ee maalii dhaggeeffatta? Waa'ee maalii? Waa'ee haadha diimaa. Hin beektu. Bantaa maqaan ulfiisaan bantaa. Waa'ee nan banaa. Maali bilbila koo kuma tokko hin bitee. Kuma tokko hin bitee. Kenni asii dhama mataadhaan kenni. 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 Bilbila kana dhabuurra. Kenni. Lubbuu koo dhabuu laawwachi. Kenni. Raadiyoo irraa dhaggeeffadha. Raadiyoo irraa dhaggeeffadha. Wayi. Tokko. Lama. Lakkaadha. Tokko. Ishi. Buuf. Lama. Yeroo du'aa gaarii sii ta'uuf. Amma meeqaddi? Yeroo boqonnaa gaarii sii ta'uuf amma.
takka raadiyoo Yeroo boqonnaa gaarii ishee. takka raadiyoo dhaggeeffadhe. Utuu mataadhaan sin naamin inni tokko si eebbisa. Yeroo boqonnaa gaarii siifata. Ameen. Yeroo du'a gaarii siifata. Ameen. Yeroo aara galfii gaarii siifata. Ameen. Yeroo mataadhaan dhaabachuu gaarii siifata. Lakkaa'udha Eesh. gaafa sadii irra ga'u bilbilicha laatu taanaan mataadhaan dhaabata. Ayoome. Anumti itti keessa buunaa wajjin kennu. Tokko Lama. maal akka Jibbuu koo naa kaayikaa. amma deemii dhaqi wajjin na fuuldura gaafa deemtu na fuuldura lafateen jirtu na geessite gaarummaa koo malee hamaa koo tokko haasofte innaan siidhum Ati hamaa hin qabdu. Ati hamaa hin qabdu. darra kutin Ganama keessaa sa'aatii Hara Diimaa. Nagaa jirtu? Akkam oltan? Wayee. Sillee gubaara immoo. gubadha jirri akka barbade kana sinna gubaara si ishee haadhi diimaa isheen waggaa amma bira dhaabattee akka godhattu iyyuu seensi nyaachisu tokko hin taane dubartii cimtuudha haadhi diimaa dhugaa seen dhossuwan Hara dubartii Diimaa nagaadhaa? Akkam jirtu? Fayyaadhaa? Nagaa. Nagaadhaa? Naguma maan? Isaa wajjin nagaadha inni. Inni nagaa isaati inni. Ilaame? Abbaan Diimaa jiru mana? Maal si galche baay'ee abbaa diimaa? Abbaa Diimaa. Maaliif dhuftan? Maal barbaadda? Maal barbaada dhuftaniin jedhe? Maal barbaadde dhuftee yaadde? itti nu darsite inni beekti warri nu darsite Maal kun gumtuu maaliif dhuftanii? Meetinaa laaf. Walitti nu darsite. Maal? Maal hojjettu? Maal jechuudha? gaarummaa koo malee hamaa koo kan dubbatu fixeetta hojii dhufte Gaarummaa? Gaarummaa isaa malee yaani hamaa san dubbadhu? Gaarummaa inni ta'e? hamaa moo qabaan hamaa koo kan Hamaa dubbatu koo kan dubbanneedha. Hamaa koo kan dubbanne yaa jedhaara. Ilaame? Kanaan dura isin lamaanii wajjin turtan miti isaa wajjin. Inni hamaa hin qabu. Wantoota lama bilbila kootu arga jira. Wantoota lama Kumeen taa'ii bilbila keetti harka jira nan nagaara. fixeetii Maal barbaada dhuftee gooftaati gibbii koo? isa wajjin haasa'u yaada diimaa walitti lama inni kanaan dura jalqabas ansii dholuu hin barbaanne kan addana sirraa addana baase mucaa kana kanaaf amma akka jalqa addana baasetti wale Mucaa kana deemisi fuudhu yoo hin jedheen ari'aa ture mucaa yoomtuu kana. wanti biraan hafi yoo makkaa keenya duriitti deebi'uu baanne nagama buna nagama takka waaqayyo waan qabatu Nagaa isaa akkam bulte waliin jechuu qabna Kumeen asii taa'ii? gaafa na bira dabarte kunoo qamisii urgufaa akka jedhaa na bira dabarte Hara Diimaa bilbila kootu arga jiraatu jetta. Maal nagalcha waa'ee bilbila keetii jecha qaraarama ammaan. Kanaan dura inni dubartoota malee hin jennu beektu biyya mara isaa. Dubartoota biyya kanaa jechuudha. Bulbula. Namni hundumtu bulbulaadha. hamaa koo naasa'in hin jenne gurbaa Inni nama gaariidha taarama. Inni mee nama bareedaa gaarii keessa taara. Inni nama gaariidha taarama. Ani wanti keessanuu naa galaan jiru amma maal barbaada dhuftan? Walitti sin araarsu fannu Oonyichi walitti na araarsi. isaa wajjin. Oonyitu jaarsummaa si qaabate na araarsisiin jedhee. akkasiin jedhamu haadha diimaa Isa jaarsu Maal mana jechuun? waammate. haadha diimaa akkasiin jedhamu nagaa waaqa barbaadu Qoricha kennii fi haa du'u wajjin jiraannetti. Si fuudhaatti. Harammoo gaafa isaan wallolee qe'ee dhiisee inni deemu si faana naasaa jira. Gaafa inni qe'ee deemu immoo hin dhufte ati amma. Araaramuu dhufu. akkuma yeroon dura haadha diimaa amma dhuti naamatu Meeshaa barbaadu taphaa waan nati meeshaa taphaan sirriitti fakkaadhaan gidduu keessan ati seera ati dhuftee oduu biraa odeessite. Takka waa'ee Ati isaa seenaa takka guddaa waa'ee abbaa diimaa takka waa'ee abbaa ta'e. Sittan haasaa gubbaa. Kolfaa'ee. Wanti araaramtee jedhee isin lamaani inni utuma itti araaramte iyyuu dubartoota biraa maqaa isaa inni inni maqaa amma akka dhuftetti bilbila kennaa jiruun amma akka dhuftetti walitti nu araarsi walitti akka araarama isheen jedhaa dhuftetti immoo araaramaa jiruun walitti araarama sin araarsaa tokkoon sin godhe akka keessan jalqabaatiin sin deebisate na fiddee dhufte akkasiin taasisuudhaan bilbila kee jaalala garuu taate amma dafee akka taa'e walitti na araarsi Hara Diimaa bilbila bitadheef kuma tokkoon dhugaa kuma tokkoon bitadhee Gurbaa mana si qanne. footos akka inni itti bareedu raadiyoo Wii baga baay'ee si gargaara bishaan. intii turre haasaa heera isa biyya bushu abiifaa turre haasaa nan dhagee dhugaa intina shimallisii jedhan isaan dhagee isa dhufteef xumuriin siin jedhe walitti yommuu araarsi na fitte Hara Diimaa walitti siin araarsuu fannu fe'e Dadhabee harkuun guggubate. inni moo Haasaa qaba. tumi meerqa fuudhi tumi na taasoftu uumamii
Ilaame walitti lama. Atem. Waan jenne. Maal tumurtu sobareetti nu araarsi haadha diimaa irraa adda bajaa tunu sin jedhasi. Adima itti yaadame maal biddar qabu dhayi. Bilbila keetii jecha naraarama moo ittiin jedhanii naan galle waa'een keessaniyyuu maal jechuudha kun? Maali haadha diimaan sobda malee amma Bilbila irraa fuutee atis dhuguma na irraanfattaa haadha diimaa. Ni sobda malee. akkamitti irraanfadha isaatiin ariite dullaadhaan maasaa orma keessa. Inda Amma gaddaa. si dudduuba amma halkan gaafa jirtu baata ija keeroo deddeebi'u umman. Wii ija keessa. Seenaa guddaa si biraan qabu umman. Na irraanfatta. Abbaa diimaa hojii ciiftee na irraanfatta. Abbaa diimaa hojii ciiftee. Waa'ee abbaa diimaa na seen. Abbaa diimaa hojii ciiftee na irraanfatta. Ani rakkina kun mataa raawwaa akka ani kun achuma jira. Eessa morfitee na jala galteetti. Si amma dheeroo dheeraa diimaa ta'e na jala fa'i. Ogummaa ta'ee lakkiin jedha abbaa diimaa seetee saammachuudha ture. Ani fadhi yeroo durii gaafa wal hammataa turre. Kan waliin jedha wanti reenu. Lamata turtani isin. Isin lama waliin mataa turtani. Gurbaan namaatti sin jedhu. Walitti haramtani. Natti sinaa seenan. Isin walitti haramtani abbaa diimaa eegi. Abbaa diimaa eegiiti isa taraarame inni nama gaarii dhugaa. Maa barkisaa din argaa? Inni Maa barkisaa kun nu araarsideetta? maqaan dubartoota biraan een beeku. Nu araarsideetta? Gadi Nu araarsideetta? Nu araarsideetta? Maal hojiirra jira narraa ba'a deemaa amma maal irraa dhalatan? Umurii dhimmicha umurii gurbaa umurii girii dhimmicha. Narraa ba'a. Ba'a. Indaa gan wali yoo margi nu Lallaalame. Bilbilaan bitadhee birri kuma tokko hin bitadhee footoon isaa xiqqeetti bareedu Yoo bitatte gurbaa baga si kuma tokko nan bitadhee Dhugumee taa'e. dhugaa Amma hin bilbilaare. bilbilaaf. Maali Hin cabsitu qassuu taraan cabsitu kuma tokko nan bita raadiyoo fa'aa hojjetaa irraa haasa'u nama gurguddaa keessa jiraadhaan dhugumee taa'e. gaafa natti dhugaa natti dhugaa maa asitti qabatu nagaa asitti qabatu laa Qoyee namni. asitti qabatanii haasa'u afaan eessitti qabatu haasa'u hin dhaga'u isaan immoo ani argima anuma goote waan diimaa mun dhungatte yoo. Homtuun jiruuti ilma koo. hin haasa'u ni torkiidhaaf ni torkii. Hello. Hello. Oh Hello nagaamu. nagaama nagaamu keessan jiran ni torkiidhaam yoo gaggootama nagaamu. Lakki waan ta'ettiti. Hello. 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 Jirani Qoy hin jirtu. Lakki akkan jedhe ittina. itti bilbiltanii Itti naa himi midhaan akkam gootan jedhiin. Jaartii akkas jedhe itti naa himi yoo bira Isa kamiif dhufte? footoo siin kaasa Isa kamiif dhufte? footoo siin kaasa nagaamu footoo siin kaasa no footoo siin kaasa Lakki footoo nan kaasee mucaane namayyuu fakkaatu. Maal footoo nan kaasee? footoo siin kaasa maali isin muraman immoo footoo siin kaasa tumi kaa Hojiin hojjedha. haa diima atumu yoo si jaalatate Dhalee harka nubbata koo.
Nuti agarsiisi mee nuqaas. Meer. San nuqaas nuti agarsiisi. Yaa. Ngubate. Nuti agarsiisi. Ngubate. Maaltu gubate? Maaltu gubate? Sugubde maal? Kau foto ke ilal. Ilal. Ilal tu ngubate. Ngubate. Maaltu gubata? raadiyoo Itoophiyaati.